Himbonyu hinkofalu. Nambeka ya aye tausa nambeka dubbi akka chokko. Yoon himbo jedhe du'an talaketi du'a buletti ko. Yoon himbo jedhe du'a ilma keti du'a buleessa ko hallallicha gurbaa. Himbo yoon jedhe du'a buletti ke du'a daadaa ko ulfa ji'a torbaa. Nambeka ya aye tausa nambeka dubbi akka chokko. Himbo yoon jedhe du'a jaarsa abbaa kee du'a kaagayyuu koo. Himbo yoon jedhe du'a da'ee keetii du'a shanaaf akkoo. Yoom roobee yoom caamee maal ija koo cuunfaa. Yoom hoodee xumuree maal gammadeen kolfaa. Yookaan jalbultii roorrooti yookaan geggeessoo gidiraa. Xumura garbummaa yookaan dhufa dhiphuu haaraa. Yookaan dhalachuuf yookaan gatachuuf jira. Yookaan nuyi qaqqabatu ammas dhufee taraa. Yookaan hin mijaawaa yookaan hin fashalaa. Yookaan manii gahaa yookaanis karaa bulaa. Kanaafuu yaadee lammii koosa du'eef lakkee anoon boo'u geeraraan awwaala. Atis qusadhu mimmaan kee guyyaan tokkoon dhufaa. Gidiraanis darbee dukkannis ni ifaa. Gaafa tokko taanu boollee amummates ofiisaan of cufaa. Gaafa walii gallee aangoon nu cunqursus lafa dha'ee kufaa. Kunoo bara sanaaf qusadhu mimmaan kee baras gadda teenya. Yoo fedhen kufallaa fedhe harqinee boonya. Qusadhu mimmaan kee na dhagee yaadeessu. Eenyu akkasii gadduu fi kan harkitee boossu. Yoo ilmaan nama jaajii addaan babayeetti rasaasa nutti roobsu. Dhiiga lammii keenya dhukaasaan lolaasu. Kan saanii kaayoonoo naanee akka dhiisnu. Isa kaaneef dhiisnee deebinee akka ciisnu. Nuyi kan balleessee jennee akka gaabbinu. Wal fefferechaanee akka wal tamsaasnu. Akka mana keenyaa wal hahaanxessinee akka wal gajaanu. Walitti galagallee akka mana keenyaa gaabbiin akka wal nyaannu. Teellas isaa baga jennee baraartii kadhannee akka jilbeenfannu. Imimmaan lolaasnee gaddaan mataa buusnee diinan gammachiisu. Lakki nu ilmaan Oromoo har'a akkas hin goonu. Lakki hin goonu matumaa hin goonu gonkumaa. Hudduu keetti mukaan yeroon isaa kun amma. Qusadhu mimmaan kee na dhagee yaadeessu. Da'oo dukkanaatti hadhaba keessatti ilmaan keenya ajjeesu. Gulatti galanii wuskii habbuuqqachaa shaampaanyii banachaa gammachuu kaakkisu. Diinqaas bahanii ofirratti deeffachaa dhugaa miliqsuudhaaf soba kafandisu. Ilmaan haadharaayee gaanee nu moggaasu. Eenyutu sii gaddaa fi kan harkitee boossu. Gammachuu isaaniitii fi of hin qarmammeessin of hin qarmammeessu. Himbooyin haadha dhiiraa deessuu koo yaa giifti. Isaaniif yoo ta'e gaddiif boo'ichi kee burqaa gammachuuti. Eenyu akkasii gadduu fi albaadhisin gaddu. Waraabessan beektu kan garaan jiraatu kan ilkaanii yaadu. Kanaafuu yaadee kan si kadhadhu goofaree filadhu addaan nu dhoobbadhu. Wayyaa miidhagfadhu ilkaan kee addeeffadhu. Geggeessaa warra du'ee addooyyee waammadhu. Sirba kottaa jedhi faagaa kee fudhadhu. Qalbii gudunfadhu ciitii dhokfadhu. Ekeraa warra du'ee onnee keetti baadhu. Jabduu jiruu isaanii akka hin irraanfanne yoomiyyuu yaadadhu. Eeyyeeni addaan nu dhoobbadhu. Ifii cululuqi. Mormal qabadhu gatiitti tuulladhu kooriitii biddiiqi. Cidhafaa cimeessi kokkolfaa gammadaa afeeri nyaachisi warra abbaangoo hunda kaanii baala gulloo salgan dhala budaa. Waa malee hin kakaane warri qoonqoo abiddaa. Qoccocaa dhiyeessiif albee fi moroda muranii nyaatanii eegaa ajjeesanii maaf lafatti bada.
Eeyyen muraniyaa nyaatanii beera waggaa dhibbaa. Muraniyaa nyaatanii reeffa boleettii kee ulfa ji'a torbaa. Muraniyaa nyaatanii reeffa ilma keetii hallaallicha gurbaa. Yoo beela isaan baase reeffi mucaa durbaa. Nuyi har'a hin boonyu, nuyi har'an kofallu. Reeffa ijoollee keenyaa yommutti awwaallu. Reeffa maanguddootaa reeffa beera keenyaa yommutti awwaallu. Albaadessi beelee xobbee fi bilchaataa yennaa qabee qalu. Lakkii nuyi hin boonyu, lakkii nuyi hin kofallu. Isaan boo'aan duune nus boo'aan awwaallu. Isaan kolfaan duune nus kolfaan awwaallu. Kaayyoo isaan du'aniif nu harkatti hin fashalu. Yaadi isaan kaasanii deebi'ee akkan kufne hundi waada hagalu. Isaan boo'aan duune. Sodaa bara dheeraa ofirraa mulqanii rasaasa fuuldura akka qarqaa ejjanii utuu boquun buusin qomatti dhiibanii albaadhessa booyyee ijatti tufanii wareega lubbuutiin qabsoon maal akka ta'e nutti agarsiisanii hooggantoota keenya tabjaajii baasanii bilisummaan dhugaa badhaasan kennamuu bilisummaan dhugaa kadhaan hin argamuu dhiigaan yeroo dhufu kan inni mi'aawu akka dammadaamuu yennaa qabsoon dhufu kan inni dhamdhamu jedhanii timanii addunyaa hundaafuu fakkeenya ta'ani. Kanaaf nuyis akka isaanii kooraan qoma dhiibnee booyyee ijatti tufnee gatiittii tuullannee morma ol qabannee reeffa ijoollee keenyaa kooraan geggeessina. Diinni nun gammadu, diina garaa gubna. Filamee deeku deessuu qoma callee. Nuyi diina hin qabnu safuu keenya malee. Nuyi diina hin qabnu garraamummaa malee. Nuyi diina hin qabnu yoo arjummaa malee. Nuyi diina hin qabnu yoo hooqubaa malee. Nuyi diina hin qabnu yoo araaraa malee. Nuyi diina hin qabnu nagaa keenya malee. Kanaaf amajaajiin ijoollee nu jalatti akka hoolaa qalee. Safuutu nuun taphaa. Safuun bowwaa halitu. Nagaatu nuun taphaa nagaan bowwaa halitu. Hooqubaatu nuun taphaa innis bowwaa halitu. Araaratu nuun taphaa innis lafa halitu. Ijoollee nu jalatti hanga nyaatee fixu. Safuu kunuunsinaa isaan hin salphisu. Hooqubaa ol kaasnaa isaan gadi buusu. Arjummaa fayyisnaa isaan hin ajjeesu. Araareernaa jennu isaan balaa buusu. Waliin bullaa jennee tokko taanaa jennee jaalala namummaa jibbaan geeddaranne. Nagaa buusnaa jennee balaa ofitti finne. Ulfina hiixannee salphina hammaarranne. Waraabessa saafaa golatti hidhanne. Marqataa sassaabnee okootti naqannee. Ola deemoo keenya xobbee ciniinsisne. Kajeessaa yaadessu. Addunyaa yeroo ammaatti safuu jechuun gowwummaa. Abbaa irree biratti nagaa jechuun dabuma. Isa butee nyaatuuf araara jechuun mallattoo garbummaa. Kanaaf yaada dhiiraa egereen dhalootaa yoo feete akka ifu boolli afaan bane akka ofiin of cufu utubaan cunqursaa buqqee akka kufu safuun haa dhidhimu du'ee du'aa ka'u nagaan boolla haa lixu lixee boollaa ba'u araarri haa du'u du'ee du'aa ka'u garraamummaan du'ee du'aa ka'u yennaa kaanyoon keenya bakka mani ga'u kunoo yeroo sana nagaa kunuunfannaa hooqubaa bulchannaa safuu gabbifannaa saba hundaa waliin araaraan jiraannaa lammii keenya dhumeef baras gadda teenyaa qasaanee kufallaa fedhee harkinee boonyaa. Zalaalam Abarraa Tasfaa, Helsinki, Finland.